يا من عصيت الله يوما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرت كبجم تات بقدي تطور دعوة تعالى رمضان كذي. لكن ربي رمضان بكم جرت اسم هذا كم أسمى تمري أدلت كوك أبني بنجرا. هنگت أمركم بكينيا من دكتنا ما تدرين جرا كابني نجرو واحد ساوكان صادري وانجل الرأي. هنگت أمرنا وجنتراش. يا من عصيت الله يوما غافلا أنسيت أن الله كوار ربي نوفلا في سيرات قولي تبرسنا يا دكبا هنگت مراتي تنوجين ترى وهن درتي أفس برباكي سادا دركما هن دكينياتي ركون تكو يوم تكفي دركما ركوسني ونينو برباكي أفسا أنا فكيني في يروح الدو أكمل برتمات إتنامني والأبو ومجراتي والأبناء قرنا قرستي والأبناء أكملي والأبناء زني ولدت بدون علي ولدت في دوران يوكان أماناتك والبركاتني أماناتهم والبرا يرو أبن فكيني أبصايبة كبريو عن أمانة كان كاتي أمانة سجوا إن كان لبركاتات أن مزلنا وانتا بقول أنزلنا يتأمو والأبي تماش ما سنير رانغرا كان بقى أني هاي قربانكم أكملتي أمانة نبرك هذا أبى أوصل في التجسير بقى هاي أكمل تنبرك هذا أبو مالك سريس نياتي يوكانيمو ورتين يوكان شبرن سعودية عربية جران مالك لما سايب سنة تيو إرجعتني جان جلانياتي سنير ران أوصل نمني قرينجا أوصل مكانه وبرد بحاجة وفجيس تكت أمانة مالك أتونيا تنتي جوا كناف أوصي سرقة قدّا كبا ولي أوصي برباكسا فكينيا لو برتمات إنم نجرين كان أتين تجين أفهمان ديركين سديمي سمي ودندا إيرو سمي دتيامو جلا أوصي فيك أبدا ماله برا دبرون كابدو برباكسوم مال إيجوا أوصي تيف ماله وكا قدّا كاو دندي كا دروم مالان أوصي برباكسا كناف جتة ديركام كيتي إيجوا maaliif yoo wallabdee ofsiyaati illee waan takka godhuu dandeessu ni miidhamta waan ta'eef jechuudha. Kanaaf obsuu qabda. Obsi adda durummaadhaan waan murteessaa tokko jechuudha. Amma waan kee fudhanii waan kee maallaqa kiyya yookaan meeshaa kiyya darsi kiyya na jalaa fudhanii akkamitti dhoosa booda barturaaf na jalaa godhanii hambisnee takka yookaan ammoo ilmoo isaa waa hin jalaadhaanii mucaa kiyyaa bakka ficisanii hin qaba. Akkamitti mucaa akkana na ilaa godhe sammuun qabu inni sammuun qabu yaadu maaliif akkana na ilaa waan jedhamtu argama kanarraa kan ka'e walitti zanni ni argama kanaaf jecha waan akkanaa walumaa galatti walii irra dabruun maaliif jechuun hin miidhamne jechuu biyyaa miti sii galee hin miidhamne jechuu fi godhuun taane walii irra dabruun barbaachisaadha mu'minni warra walii irra dabru muslimni walii irra dabru mee fakkeenya tokko yoo siif kaa'e ummata mee amantii phinxee kana mee fakkeenya ilaaluu ni dandeessa. Isaan egaa osoo akkana boksiinis dhohite osoo arrabsite yeroo isaan gorsa namaaf kennan jechuudha amantii isaaniitti irratti waan takka taragaaggae oolsan dhabiisiin jedhan malee isin dhaame taalanii bakka tana jalan nu caalee jechuu hin dandeenye nu ummata muslimaa jechuudha. Kanaaf rabbiillee maal jedhe innamaa yuwaffa as-saabiruuna ajrahum jedhe. Aayatatti guddaasanii kanaaf jechuudha obsi waan nu barbaachisaa tokko yoo hattan namni gaa zaman keenya kana malee seenaa Mucaawiyaa fi Abdallah ni beeytanii jara lamaan kana Abdallah bin Zubayr jechuudha ni beeytanii hanga isaan daangarra wal dhabanii seenaa raayyaa abbaa mancaallee dubbatee jira. Kasita isaa keessatti jiru kasita meeqaffaa akka ta'e godha jechuun jidduu tana jiraan beeku garuu dubbatee jira kitaaba keessatti illee hedduu namoonni dubbatanii jiranii seenaa san keessatti mee hangam gahu obsi namaaf gahaa ta'e sirriitti jechuudha sirriitti beekuun barbaachisaadha. Seenaa sana rakkoofsa guddaa fudhatanii raayyaadhaa warreen dhageeffannillee akkasuma kitaaba keessa warroonni beekumsa gahaa qabaatan kitaaba irraa dubbisanii argachuu dandeessan akkasuma jechuudha gabaabinumatti daangaa isaa jalaa qotee baballeessa jennaan
aariisanii fi hanga isaan afaan keessa waliin deddeeffatan baada sanii hoo maaltu akka ta'e. Eega isaan akkasittuu waliin dhabbii hamaa gaggeessaa walii wal dhabaa turan booda lamaatu akka uumames ni beektan. Walitti isanii walitti nagaa ta'uu walii araarama hanga usu'an lafis jalqaba namaa jarri kun namaa akkam jedhu nama morma kee muree kana waraanaan asii erga jedhee waan haasa'amin kaa'atu jiraame haasaa kana keessa jara kana hunda dhiisanii wal dhabbii kana hunda dhiisanii jechuudha. Tokkummaan isaan yuunit waan jedhamu san hin beekanii tokkummaan isaan walii araaramanii tokkummaan waan guddaa amma kanaafi obsa akkasaan hunda fide baay'isanii kun obsee Mu'aawiyaan obsee akkasitti dabdaabbii waraqaa inni itti barreessee ergisan hunda obsuudhaan injifatee booddee injifannoo booda waan uumame agartan injiftan waan hundattuu gahuudhaafi obsi barbaachisummaa hunda keenyaati. Yoo obsine malee immoo bakka gahuu hin dandeenyu. Kanaaf obsi barbaachisummaa hunda keenyaati. Obsaan isiniin jira. Kanaaf yoo obsitan bakka yaadda hunda gahuu dandeessanii hattan yoo namni isin dhahuuf deemu. Anaan akka mataa kiyyaatti dhugaa dubbachuu fi yoo naare hin obsu. Kan guba namni biraatu naa obsu nama. haa ta'u uummata shari'aa tana yoo ilaaltu jaalattee osoo dirqisiisa obsa. Maaliif jennaan akhlaaqa musliimaatii miti. Haalli akhlaaqul muslim kuni akhlaaqa musliimaati. Obsuun jechuudha as-sabru maal jedhamtu keessatti maali damee baanatirraa maali isin jennaan waan nama jiruun karaarra geggeessuu cinqisi kun namirratti obsuu gaabinumatti as-sabru ala al-balaa balaas mundattuu rakkoo garaagaraa irratti obsuu jedhama jechuudha. Obsuun barbaachisaadha inshaallah rabbiin isinillee warraan daawwatu kanas obsa rabbiin haa kennu waan jabaate hunda rabbiin haa laaffisu yaa rabbi yaa allah jenna. Kabajamtootaa fi dhaggeeffattoota daawwata chaanala Rawdaa Tubee chaanala keenya yaa'ee kennuudhaan nu jajjabeessaa isiniin jedha. Sagantaa bohaartii kutaa biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan ta'a. Sagantaa isiniif gallakkisu hunda isaa hordofuudhaan yaada keessan barbaanna. يا من عصيت الله يوما غافلا أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك